Koodeen akka lubbuu ati ijaan sassattuu garaan karaa si didee jettuun kolfaa bashaqaa beenu harmeetti gorra. Kuni buleen bubbuluu jirti guyyaan dukkanaa ilkaan kolfuu dharra'uu otuu filtee uffattu gaafsan sitti korra. Gaasheen akka manaa jala teessee boqottee aduu sirraa qolatu otuu deemuun naflitaa beeki guyyaa isaan darbu. Kun hundumtuu dhabame onus wanta fudhatamu Yesuus abbaan tokkichi gaaddisa isaa jalatti aduun du'aa sin argu. Mee itti yaada kaaganaadhaan dargaggeessa hin jedhin amma malee harri kunuu boruu kaleessa. Si sobeeffan kuni kineetti gasli geessa. Bakka dhugaan jirtu garaan keessuma beeka. Amma guyyaan fayyina kee beellama dhaabi. Ma harka badhuuftuu keetti kottu tola yaabi. Akka ilmoo hoolaa qalmaarsaatti dhiyaatu callise inni barwaa kuma sumaaf nama fakkaate. Utuu dhageessu garaan kee maaf jabaate.